bakka jirtutti namni baay'een bakka jirutti dhuguma haadha faatee akka jedhan kanaan akka hin taane nu hunduu hin beekna. Even keessumaan wayita walii bilbillu akkaataa itti walitti haasoytu akkaataa sirna itti haasoytu qabda. Haati faatee ta keessaatii fi ta alaa tokkoo miti nu hin beeknedha. Haga si beeynu ragaa bahaa turre dhuguma wanti tokko namatti dhagahama waan hin taane yoo namatti maxxansan yeroo tokko kijibni illee yoo baay'isan dhugaa fakkeessuuf deeman jira. Namni si beekuu fi uummanni Oromoo kasi jaalatu baay'eedha. Warroota asirra jiran Osmee fa'as keessattuu Fatii fa'a. Wallaahi eenyumaayyuu jechuu hin danda'u. Aadaa nama hagana si jaalatu qabda. Keessattuu kiyyaa kaleessa kiyyaa jala taa'ee boo'e wallaahi ani eesii bilbilaa ture argiteerta. Silkii biraa qabda ittee haati badhoolee na gaafataa turte. Silkiin tokkoon hojjetu ka hojjetuun kaastu jedhaanii ture. Kanaaf lubbuutii wanti xiqqoon akkasiin boochisne hin beekna. Wanti martuu waan dabru. Waan namni siin jedhu akka ati hin qabne namuun beeka. Namaa gorsaa waan akkasii sirraa hin yaadamu hin beekna nu hundinuu. Garuu akkuma jedhan sanillee dhuguma haadha faatee wannuma nama afoo dhaabattee ganzama isillee yoo namni nyaate biyyattis alattis nama qabda ati. Waan si boochisu hin qabdu. Wallaahi yoo hadha beekne hadha bakka buusa jedhaa turre nu hundinuu. Maaliif ganzamni illee si boochisaaf osoo hin ta'in yoo akka tasaallee nama bira waa kaawattee wanti amaanaa kuni jaalalaafuu waa nama bira kaawatanii namni sun onnee si cabseenne waan maraa haasa'aa turre maraayyuu taatu ati ummata kana qabdaa wanti xiqqoona aarsitee osoo bilbilallee na jalaa kaastee kasi dhukkubuuf kasi fiinuun irratti sii dabalu ka nama afoo dhuftee boottisan. Wanti nu hundayyuu mataa gadi nu qabe sani uma fe'e yoo taate mana kee cufattee ati asirraa namni akkasi arge kanaan si himaa zarii guddaarraa baatee maatii gugurdaarraa baatee fira qabdaa aanaa qabdaa aalii qabdaa sii galee namni marti si jaalataa achi keessa namni maana jibba jechuu hin dandeettu. Gizee tokko beeytaa yoo asirratti haasoytu namni sin beeku keessa keetii fi akka ati itti guddatte maatii ati irraa baate namoota si kalaayutu si beeka waan ta'eef boo'insi kee ka asirraa sun xiqqoo mooraalii na tuqee jiraan wanti xiqqoollee na boochise san osoo waan feete taate haati faatee asirratti hin bootti hin yaadu'an. Maaliif ati nama dhuka qabu nama waan hundaa beeku waan dhufus beeyta waan dabres beeyta ormii kanaan jechuudha. Wanti xiqqoon sin boochisu. Jennee yaanna wantuma guddaa yoo itti dhufu ammoo nama obsitee dabritu innee waan yaannuuf xiqqoo keessi kennan nu tuqamee gaddinee sunillee hin dabraa. Wanti ati hin dabarsinee hin jiru. Jajjaba waan taateef rifanne namoonni si jaalatan ammoo baay'ee rifatanii jiranii. Kunillee ka oduu sobaa oofuu hin beeknanu. Ati maal akka taate wanna akkanaa nama makaanu dubartiyyuu wayita wajjiin haasoytu akkaataa itti haasoytu beekna keessaa warri sii bilbilu waan ta'eef. Ani hin shakkine guyyaa tokko wallaahi guyyaa tokko hin shakkine kolfaa ture. Haadha faatee moo jedhe osomaa taate iyyuu wanni akkasiin gadi sin baasee akkasin boochisen illee hin beekaan. Osomaa ta'e iyyuu. Osomaa ta'e wanti akkasii akka ati qoshaashatti lakkoo hin beekaa bara. Osomaa ta'e siin jedha kan hin ta'in dhiisi. Garuu wannummaan fe'ee yoo si tuqe ati nama asirra baatee boottu jedhee sin dheene saniif xiqqoo sitti aare waan si baase ammootu yoo situ beekaa lubbuutiyyaa nama baay'ee si jaalata. Duuba kee argine. Si miti nutu arge duuba kee waan ta'eef amma achi waan fe'ee yoo ta'e wannummaan feeti. Keessaan fixadhu malee osomaa namni si rifachiise kun waa si godhe gadi baatee akkan himan. Gadi baatee miidiyaarratti wanti ani si gorsu akka obboleeyyummaatitti akka nama si jaalatuutitti akka nama si wajjin jiraatuutitti osoo waan fe'e ta'e namootatti himi
namoonni siyaa hiikanii yoo ta'uu baate namoonni ati jaalattu deebii keessii deebsan. Kanaan ala gadi baatee booyuu miti dhimmichayyuu hin kaasanii namoota itti himachuu qabdutti himadhu yoo waayyuu jiraatan jechuudhaaf ani wanti beeku hin jiru. Kanaan ala wanta ati dhabde san ummata hadda si jaalatee si booyuu kanatu si deebisa. Kaleessallee ummatuma kana qabda, haddallee ummatuma kana qabda. Waan jaalalli keessii dabale malee waan asirraa hidhate hin qabu. Hunda keessanuu ummata Oromoo isin galateeffadha. Wallaahi waan baay'ee argee nuufuu humna nuu taate. Adaa gaafa nutu kan dubartii wal bira dhaabannaa jedhaa turre. Hagana Rabbi warra isiidhaaf dhaabates Rabbi isin haa dhaabatu. Galatooma usmee kiyya galatoomi waan baay'ee argaa ture. Hundi keessan warri as jala jirtanis gubbaa jirtanis galatoomaa oma wanti taatu wanti sirraa wannoo jedhu hin jiru. Lammata garuu asirra dhuftee booyuu miti haadha faatee illa fuula akkanaatu arguun barbaadu. Haadha faatee bashaasha san ta yoo dhuftu kolfitu san ta nama qarqaartu san ta nama dhaabattu san meeta bakka kana deema akkas godhaa jettu san nama ajajju san barbaada malee taasirraa fuulli kee gurraacha'ee kiyyaa fi biraazarii xiqqaa kaleessa osoo argite anjara jala taa'ee itti ol seenuu sodaadhee booyaa ture. Wallaahi kanaaf namallee naasisiisinii wanti dhumu keessaan dhuma asirrallee hin fidini ulfaadhoo atillee galatoomi ani kanuma siin jedhaa hundi keessanuu galatoomaa jedha.